Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Du'aa'ii abbaa keenna, abbaa qabsaa'aa, abbaa mujaahidtoota akkasin laallaanu, abbaan biraa akka fedhetti illee haa laalu, abbaa warra gartee namoota taarika ummata keennaa qabu ka argitee diina kanattiin agartee xurree banee karaa har'a agartee ummanni keenya deemaa jiru kana argisiisee ni beeytanii. Haajii Koloneel Alii Cirrii nama agartee hawaasni keenya beeku, namni akka Haajii fa'allee arguunis ni malallee ni beekanillee je'eetiin abdii irraa qaba. Duuba agartee isaan saniif Rabbi haa achisa. Namni keenya argitee tokko sani. Lammaffaa, dhaamsi biraa kan qabu akkasuma agartee ummata keenya keessatti hayyuu beekamaa Ahmaddiin Jabal jedhamu, nama agartee biyya san keessattiin akka lakkoofsaatti ilaalamuu danda'u akka ummata Oromootitti ta'e jechaadha. Isa bicha osoo hin taane ka akka isaa hedduutu jira. Kaman hidhaa keessattiin gidiramaa jiru. Inni amma dhukkubsatee, dhukkubsata agartee hamaa keessa jira. Wanni isan godhin hin jirtu. Akka ilma namaa kolaasanii jiran. Akka agartee azaaba duniyaa irraa agartee waan itti hafe hin jiru. Kaleen isaa hin dalaydu. Qaamni isaa hin dalagu. Tumaan isa irratti hin raawwatamin hin jiru. Isa qofa osoo hin taane ka isa fakkaatu hedduutu jira. Namoota agartee akka amantiititti illee yoo hin laalle, akkuma nama agartee Baqqalaa Garbaallee nama akkasiiti. Akkasuma nama agartee Dr. Maraaraa, warra agartee jiruu ofii ummatuma kanaaf osoo dubbatu fixe. Warra mana hin qabne, warra ilma hin qabne. Jarri kunniin warra ilma illee hin qabne gariin isaanii. Gariin isaanii ilma qaban. Wanni nu jedhu, jara kanneen illee ka hidhaa jiru Rabbi hidhaa nu haa ammootu du'e kanaaf Rabbi nu haa araaramu jennee du'aayii isaanii godhuun nurratti waajiba, obboleeyyan tiyya. Takka sadi. Nu rakkoon biraa, rakkoon hawaasa keenyaa tana gidama tiyya dubbadha. Nama gaafa inni du'e dhagaa irra ijaaruu fi eegasii maqaa isaa barreessinee fotoo isaa olii gadiin fiigutti darajaa tokkoffarra jirra nu. Tokkoffaa. Kanaan beekama isin. Kama feetan naan jedha, garri na fiddan illee hin jiru, namni na ajjeesu illee hin jiru, Rabbuman na ajjeesa. Waan saniitiin nu tokkoffaa. Ammoo achii asitti nu hadha nama keenya namummaa isaa beeynee, jabaa keenya jabummaa isaa beeynee, beekaa keenya beekumsa isaa beeynee akkamitti faana deemuu dandeenya, akkamitti agartee waan kana hojjechuu irratti akkamitti dandeenya ummata keenya. Gaafa namni du'e maal nu amma aayichi kun nama taarika qabu jedhanii irraa dubbatanii, warri taarika isaanii beeku nu keessa jira, ka Rabbi isaan irraa hambise kaadha yookiin agartee akka isaanii sanitti illee dubbatamuu malee, ka ammoo namni maqaallee hin dhoofne gaafa du'e ammoo maashaa Allah itillee naga nagaa kan irra barraa'ee dubbatamuuf deemu yoona agartee warri gaafa san dubbachuuf taa'ullee hedduu jira. Silaa har'uma dubbanna. Silaa har'uma waan nama keennaa dubbanna. Har'uma waan nu barbaachisu goona. Gaafa namni du'ee gartee qabri gale, Tigreenuu sababaa san Wayyaaneen nama du'e, nama ala du'u, qabsaa'ota ummata keennaa wayta inni ala du'u hin galchan. Achi awwaalan fidanii maalirra osoo jiraa isaa fidanii hin dhiisan. Du'aa isaa hoo reeffa maal goona jedhanii lafa gataniira. Namni reeffa baatee olii gad deemu gowwaa malee hin jiru. Harraagessa qofa. Harraagessi gaafa ilma isin arrabsuufii miti, namni nama ofiin gatu, walaakin ana kana jechuun maal haa jabaannu isiniin jecha malee isin arrabsuum yaa ummata kiyya. Wallaahi billahi namni akka fedhetti dabsachuu hin danda'a, garuu namni keenya afaan harraagessi gaafa ilma Aadam ajjeese, ilma Aadam obboleessi obboleessa ajjeese, Qaabiliif Haabil ol ajjeese, akkasitti baatee olii gadiin deemaa ture. Obboleessi sun akka itti awwaalu wallaalee harraagessa barsiise akka inni itti awwaalu. Harraagessi lafa qotee waan biraaf akkasitti akka inni awwaalu taasise, akka itti awwaalu dhabee. Maaliif jedhe baannee otuma nama keenya du'aa olii gadiin hin yaanu, osoma inni jiru haa jiraannu, osomaa jirru akka gaariitti haa jiraannu, wal haa qabannu, kijiba ofirraa haa dhiifnu, garam nu baasaa gartee namni yaada ofii gara tokkocha deebisee waan isa barbaachisu akkanumaan akkuma gartee tiisisaa gooyuun nun barbaachisu, akka karaa deemnuu fi garam deemnaa fi maal faana deemnaa fi akkamitti deemaa jirra uf laaluun nu barbaachisa isiniin jedha. Tun dhaamsa obboleessaati. Waan politikaa kee keessatti galchee dubbata. Kana jiruun tana malee iyyuu hin jirtu. Jiruun tana. Jiruun diiniin kun zulmii ka dhoorgu isa. Dhara ka dhoorgu isa. Gabrummaa namaa ka dhoorgu isa. Diinii gara itti keessaa hambiftan hin qabdan. Yoo diiniin keessaa hafe bu'aanuu hin jiru. Wanni diinii fi wanni biraa wanni garaagarummaan jirtuun ummanni zulmii barbaada. Nama miidhuu barbaada. Nama ajjeesuu barbaada. Kana dhoorgiti diiniin. Naman ajjeesin, naman zollomin, naman hidhin karaa malee. Kanaaf wali bu'iinsi argame, wanni diiniitiif warri diinii didu kanaan beekama. Kanaafuu diinii gara itti finnu hin qabnu. Rabbiin agartee rahmata Rabbiin warra dabre kanaa Rabbi rahmata haa godhu. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه وأكرم نزلهم. ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وآلا خيرا من آله وقه فتنة القبر وعذاب النار يا رب العالمين. Eegasii duuba gartee abbaa keenna eega du'aayii haganaa goone Rabbi jannata haa kennuufi. Ammoo warra hidhame keenna ka hidhaa keessa jiru kana Rabbiin hidhaa nu haa baasu. Nullee ummata kana ummata uf beeku Rabbi nu haa taasisu. Waan ufii beekee nama harka qabatu nu haa taasisu. Nama ufii beekee ka jala deemu Rabbi nu haa taasisu. Wal jala deemuu Rabbi nu haa hiru. Tana du'aayiin tiyya tana. Allahumma a'izz al-islaam wal muslimiin wa adilla ash-shirka wal mushrikiin wa dammir a'daa ad-diin ya rabbal aalamiin. Allahumma farrij hamma al-mahmuumiin wa naffis karba al-makruubiin wa qdi ad-dayna 'ani al-madiiniin wa shfi mardaanaa wa marda al-muslimiina ya rabbal aalamiin. Allahumma ya faarij al-hammi wa ya kaashif al-ghammi ya mujiiba da'wati al-mudtarriin irhamnaa rahmatan tughninaa bihaa 'an rahmati man siwaaka ya rabbal aalamiin. Wa salli Allahumma 'alaa sayyidinaa Muhammadin wa 'alaa aalihi wa ashaabihi. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar.